Haay uummata qashtii nagaa jirtu ana jira galata waaqayyoo ulfaatu wanni isaati kanaan nu ga'ee galanni isaaf haa ta'u isiniin jedha sin jirtu nagaa kiyyaani har'a waan tokko fan dhufee mucaan asirratti argitan kuni maqaan isaa Balaay Taaddasee Dhugumaa yookiin immoo Abdii Taaddasee Dhugumaa jedhama. Dhaalataa Gindi Barat ana kaachisiiti. haa ta'u malee mucaan kuni maal si godhee jettanii yeroo baay'ee asirratti koomentii naa barreessitu. Koomentii keessaniif deebii immoo ani ilma namaa fi kabaja dhabee miti. Obboleessas nan qaba, abbaarraayis nan dhaladhe. Gara fuulduraattis waan na qaqqabu hin beeku jechuudha. Na qaqqabeeras kanoo gadhooftu akka kana. Garuu immoo mucaa kana kan walitti dhufne bultii ijaarrachuudhaaf maatii keenya wal barsiisnee maatiin keenya dhaqee wal baree eegee wal baranii akkuma aadaa safuu Oromootitti 8 ta'anii jechuudha. 8 teessisee waliin jiraannaadhaan gara jireenya keenya keessatti immoo wanta boruuf nurraa bareeda wanta boruuf ittiin guddanna jennu yaannee jechuudha. Innaa mucaan kun maal godhaa as deebi'ee maatiin koo hidda baranii hidda 8 taa'amee booda baankii hojjeta jedhamee beekameera. Gaafa duras baankii hojjedha jedhee natti siqee soo asirratti dhimma qabeenya isaatiif ilaalee itti dhufee miti jechuudhaan. Kanaafuu haa ta'uyyuu malee heddayyuu natti himee erga inni natti himeeyyuu immoo tole jedhee manni baankii lafa naa kennee manni baankii edda lafa naa kennee lafa kanarratti hundaa'ee kaartaa lafa kanaa qabadhee mana akka kanaa fudhadha jedhee anarrayyuu darbee haadha na deesseef saalfii dhabee obboleettii koo hangafa suura mana kana fudhachuudha. Obboleettii koo hangafa irratti illee keessi isaa nafnee duubni isaa nafnee viidiyoo waraabee itti ergee jechuudha. Hanaan immoo keessa isaa deemee suura illee kaasee viidiyoo illee naa dawwadee beeka jechuudha. Haa ta'u malee dubbisuun soba ta'e. Inni jaarsi biyyaa yookiin abbaan isaa maanguddoo qabatee gara abbaa kootii deemee maaddii qabate sunis hin hafe. Kanaafuu ani hedda chaayilenjii kana irratti hojjeta ta'e. Chaayilenjii kana irratti hojjeta ta'e maaliif maatii keenya barsiise? Safuu maaliif cabse? Maali yoo irraa nyaachuu barbaade ko akkasumatti irraa nyaachuu ni danda'a. Maaliif karaa gaa'ilaan natti deemee akkas na godha? Maaliidhaaf? Kuni safuu haada Oromoo irra jira? Dhiira ta'e kan kana godhu ni jira? Yoo jiraatan iyyuu hadaraa waaqaaf lafa gadi taa'a baqa. Maali isin hojjettanii nama jijjiiraman dandeenyedha moo? Ani amma waliin guddanna jedhe gowwomeera. Maaliif maatiin koo edda naa beekee gara mucaan kun deemu hin jiru jedhee sanaan. Ani chaayilenjiin akkanaas immoo hojjetama jedheeti miti. Armeen isaallee mucaa kana wajjiniin obboleettiin isaallee mucaa kana wajjin waan ani gaafadhe eeyyeen dubbichi dubbii dhugaatii naan jedhan. Kanarra maal nama nare guddinaaf guddinaan barbaada waan ta'eef kareera kaayyoo kiyyaa kaayyoo mana kiyyaati waan ta'eef jireenya mana kootii waan ta'eef duukaa mucaa kanaa bu'ee mucaa kana gargaaruun qaba kan jedhuun wanta inni nagafate kanaan immoo duukaa bu'ee gargaaraa ture jechuudha. Garuu gargaarsa gosuunis bishaan nyaate. Har'aan irrayyuu darbee immoo mucaan kun nama baay'eedha kan inni gowwoomsaa jiru. Ijoollee baay'eetu keessan na dubbise. Risiitiin illee kan na bira jiru ni jira. Mucayyoon tokko faa keessuma darbii biyya isaati dhalattu biyya isaatiiti maal jedhaani akkanatti salaabitu kiisii kiyya keessa birrii maannoo akkaawuntii kiyya irraa baasee too itti kenne naannoo birrii 60 asaamanii bakkishiin na gargaari jedheen jechuudha. Ishii jettee ishiinis hojii kanarraa ari'amuu fattan jira mana baankiiti. Naariisisuu fi hojii kiyyarraa akkan hojii kanarraa immoo ari'amuun barbaadu na gargaari otoo hin taane naa liqeessi guyyaa akka kanaatti siin deebisa. Gaafa damoosni koo naa ga'e siin deebisa kinoo dhiiga waaqayyoo dhiiga Yesuus Kiristoos nuuf jedhee gannamisana jedhee kakatee jechuudha. Jettee mucayyoo sun boossee maraattee natti himte haa ta'u jettee ishii jedheen taane hojii keerraa ari'amurra boru hojjettee naa kaffalta kaleessa naman beeku sana dhaarra kamiinan dida jedhee itti kenne jette. Torbee otoo hin guutiin immoo armee kiyya na jalaa dhukkubee baay'ee dhukkuba jedhanii haadha kiyya baay'ee dhukkubaa jedhanii naa bilbilanii achi haati koo hospitaala Hamboo seentetti yaa jedheen birrii kana herguudhaaf tattaaffii godhadhe armee koo oolfachuudha. Achi abbaan koo irrattan erga ture abbaa kooti kan bilbilas fayyadamu nama biraa hin beeku. Achi abbaan koo onlaayinii irra hin jiru. Bilbilli isaa daayirektii illee naa hojjechuu didee achuma nama mucaa kana onlaayinii irratti argadhe yaa maqaa isaatiin yaa Habdii yookiin Balaay jedhee waamen birrii kana maaziriin kun jalaa dhukkubsachaa jirti. Bilbila abbaa kiyya bilbila kana yaalimee asiin didee jennaan bilbilli abbaa keen hojjetu naan jedhe. Atiyyuu rakkoo hin qabu atumtiyyuu naa dabarsii
armee koo naa qaqqabsiise armee koo akkana jalaa dhukkubsachaa jirti akkashiin na jalaa hin duune maallaqa kanaan naa qaqqabi amma abbaa korratti naa hergiin jedheeni jettee ishii rakkoon qabu jedhee tan ergee birri sanas fudhate bilbila sanas cufate abbaan kos mana baankii deemee baankii sanarratti isinii galchiira jedheen jettee too bilbilicha hin cufatin jaarsa dawwalee yookiin abbaadha dawwalee bilbila isinii galchiira jedheeni achi jaarsi dhaqee achi mana baankii dhaabbachaa hoolanii maanguddoo guddaan mana baankii sana dhabanii too galanii birrii sanas achi maal godhan immoo bilbila isaa cufatee hintalas bilookee. Kuni Oromoo keessa jiramoo safuu keessa jiramoo yaa dhugaa rabbi sheer godhaa fira isaa biraan naagaa ani waa biraan jedhu maatii isaa bukkeen naagaa iroota isaa biraan naagaa. Kuni Oromoo keessa ni jira waan takka kana ijoollee maal mucaa kana keessa sammuusa kana keessa waa badeemoo adaraa rabbi maaliin nakki kun maaliin nakki kun maali camnamma kana gabu nama tokko gowwomsuun inuma jira nama lamaa sadi gowwomsuun ol darbee maali kuni qixxee bultii sarati maayinni kana hojjechuun amma moo karaa kana namatti dhufa anna garrami haadha obboleettidha keessuma darbiyyoo anna amansiisee anaan immoo haadha isaa akka haadha kootti ishii amanee tanan dubbii dhugaanatti fakkaate wangeela jettee kakatti jaartii guddoo dafqi namaa yoomiyyuu sin dhiisu dhugaa rabbi gadi galoodhaati. Gadi galoon harree galabaa baaftee kufti namni galatan beekni immoo damma nyaattee tufti an akka kee kana ishii gad deebitu sareen naman taane an akka keeti an sammuun qorqoorroo timaatimii dhaate dhugaa rabbi naman taatu timaatimiin ilaa saatii sanaaf hin bareeda booda garuu macalaqee tortoree bada yoo lafa taa'e an akka kee kana kuno saree gad deebituun abbaan kee ashangulliitidhaan mandira namaarra oofte tooyii sanaanis bultii maatii koonsii barsiis sanaanis maatii keensii barsiis sanaanis maatii keensii barsiisa rakkoon qabu waraqaan ergadha maani chaayilinjiin akka kanaa Oromoo mee qeerroon Oromoo maal jettu kanarratti namni nama ta'ee lafarra deemu maal jedha kana badiin eenyu bara jira daraa rabbi maali dhugaa waaqa kun maal jettu firrisa maal jedha namni Oromoo ta'e mee akkamuma jedha daraa rabbi mee dhalataan gindi baratu maaluma jettu kana warri mucattii kana beektan maaluma jettu kana maali kun gad deebituun dhugaa rabbi karaan darbinati dafqi namaa karaatiin dabarsin